ሰላም የሀዊ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ደህና ነኝ እግዚአብሔር ይመስገን። ማቲ ሀዊቱ አከም ጅርታን ነጋ ኪሳኔ አኒ ነጋ ኮቲ ገለታ ዋቀዮ ዛሬ ይዤ የመጣሁት ሳውዲ ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች ላይ የደረሰ ነገሮች ነው እና ሁላችሁም እያያችሁ ነው። እንግዲህ ድምጽ ሁኑ። እኛ ሁል ጊዜ ለሰው ድምጽ ይሆናለን፣ ግን የኛ ደግሞ ድምጽ የሚሆኑ ሰው የለንም። ምን እንደሆነ እኔ አላቅም። አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ሰው ከራቤ ሰው ካታመመ ሰው በቃ የሆነ ነገር ከደረሰ እኛ ቶሎ ብለን ይደርሳለን ከሰዎች ማለት ነው፣ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖር ከቤተሰቦች። ግን እኛ ቤተሰብን አለም ወንድሞችም ወገኖች ሁሉም ነገር አለን። ግን እኛ አረብ ውስጥ የምንሰራ ልጆች አንድ ነገር ከኛ ከደረሰ ቤተሰብ ዝም ነው የምላው። ለምንድን ነው ዝም የሚሉ? ለምን እኛ እሱ አንድ ነገር ከደረሰ ዝም እንላለን? አንለም። ግን የኛ ቤተሰብ ዝም ነው። አሁን ሳውዲ ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች ሁላችሁም ቤተሰብ አሉ፣ ወንድሞች እንደውም ዘመድ አሉ። ግን እያዩ ነው ባዘዊ ማለት ነው። ይሄ ችግር ሁሉ እያዩ ነው። ፌስቡክ ላይም ቲክቶክ ላይም ሁሉ ሚዲያ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች ተጠቃሚ ናቸው። ግን እያዩ ለምንድን ነው ዝም የሚሉ? ለምንድን ነው መንግስት ፍትህ አልጠየቁም እንዴ? ለምንድን ነው ዝም የሚሉ? ሁላችሁም ድምጽ ሆኑ፣ ዝም እንዳትበሉ። የኛ ወገኖች፣ የኛ ወንድሞች፣ የኛ ኢቶች ልጆች ጋራ እስር ቤት እየሞቱ ነው። ሁላችሁም ድምጽ ሆኑ። ከዘረኝነት ምናምን ውጡ። ዘረኝነት ይሄው እንደዛ እየጎዳኝ ነው። ዘረኝነት ምንም ጥቅም የለኝም። እኛ ሁላችንም ኢትዮጵያ ነኝ በቃ። ኢትዮጵያ መሆኑ ራሱ በቂ ነው። በቃ አንተ ኦሮሞ ነው፣ አንተ አማራ ነው፣ እንደዛ አቁሙና እርስ በርሳችሁ ድምጽ ይንሁን። በቃ እኛ ባዛው መንግስት የለኝም፣ ሁላችንም እናውቃለን። ግን እኛ እግዚአብሔር አለን። ስለዚህ እርስ በርሳችን ድምጽ ሆኑ። እግዚአብሔርም እናንተ ጋር ይሁን። መናገር ራሱ በጣም ከባድ ነው። አንድ ሰው ይሄ በረሃ ይሄ ሙቀት ውስጥ መቀመጥ በጣም ከባድ ነው። ባዛው ሴቶች ምን ብዬ እንደምናግራችሁ አላቅም። እና እርስ በርሳችን ድምጽ ሆኑ። እግዚአብሔር ደግሞ ስለ ሁሉ ነገር መልስ ይሰጣል። እና ሁላችንም ደግሞ ከሃይማኖታችን ጸሎት አድርጉ። በቃ ሙስሊም የሆናችሁም ክርስቲያን የሆናችሁ ሁላችሁም ጸሎት አድርጉበት ይሄ ልጆች ማለት ነው። ነገ ደግሞ ከኛ ጋር ይደርሳል። የምሬ ነው የምላችሁ። ባዛዌ ሳውዲ ውስጥ የምትኖሩ እርስ በርሳችሁን ጠብቁ። በቃ ራሳችሁን ማለት ነው። ለምን እናንተ እስር ውስጥ ከገባችሁ እኛ ቤተሰብ ዝም ነው የሚለው። በቃ እኛ ቤተሰብ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች እኛ ድምጽ እየሆኑ አይደለም። ሁላችንም እያያችሁ ነው። እና እኛ ቤተሰቦችን ደግሞ ድምጽ ሆኑ። ለምንድን ነው ዝም የምትሉ? ፊቱን ጠይቁ። በቃ መንግስት እንዴ ይሄ ልጆች ግዴታ መሞት አለበት እንዴ? እኛ ወገኖች እኮ ይሄ እኮ ለዘረኝነት ወይ ደግሞ ለኦቦቶሊካ አይደለም እኮ ከሀገር የወጣው። ቤተሰብ ቀይሬ እኔ ደግሞ ህይወትን ተቀይሬ ወደ ሀገር ይመለሳሉ ብሎ ነው ከሀገር ወጡ። ከሀገር ካወጡ ደግሞ ይሄ ችግር አጋጥሟል። እና እርስ በርሳችን ድምጽ እንሆን ነው እኔ የምለው። እና ፊቱን ጠይቁ መንግስት። ከናፍዩ እንዲ ኬኛዩ ሰገሌ ወሊፋታኑ ኬሰትዩ ወሪ ብየ ኬሰ ጅርተን ኢጆሌ ኬሰኒ ሰገሌታ ኦቦሎተ ኬሰኒ ሰገሌታ ijoolleen keessan biyya sanitti bultii kan godhatanii kan daa'ima wajjin mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran baay'eetu jira. Itoophiyaa keessaa gaafa wanti tokko miidhame jennu kan dafee dhaqqabu nuti ijoollee Arabaati. Warra Ameerikaa, warra Kanaadaa, warra Jarman dursee kan dhaqqabu ijoollee Arabaati. Garuu gaafa ijoolleen Arabaa mana hidhaa keessatti rakkatan, rakkoon tokko biyya Arabaa isaan keessatti irra ga'e, maatiin keenya biyya maaliif harka maratee taa'a? hin dhageenye moo hin argine moo? hin argine jechuutti namni miidiyaa kana hin laalle hin jiru. ቤተሰብni keenya hundi isaanii TV qabu, obboleeyyan keenya hundi isaanii bilbila qabu, Facebook fayyadamu, TikTok fayyadamu, YouTube fayyadamu, hin argan. Akka naman agarree maaliif simchidhaan? Maaliif callisuun barbaachise? Gaafa rakkatan maatii keenya rakkoo baasnee hin beeknu moo? Maatii keenya uwwisnee daara baasnee hin beeknu moo? kan dhukkubsate yaallee hin beeknu moo? Nama beela baasnee hin beeknu moo? Maaliif har'a rakkannaan nutti callisan? Kanaafiyyuu warri biyyaa keessattiyyuu jechuudha. Warri biyyaa jedhanii mangistii
gaafachuu qaban. Uummanni keenya namni meeqataman kan lakkaa'amu mana hidhaa Saawudii keessatti hoo'an gubachaa jiran. Nyaata malee waraqata uffatanii nyaata nyaataniitiyyuu sa'aatii takkaaf eessii malee biyya namaa kana keessatti mana hoo'aa keessa jiraachuu jechuun baay'ee nama dadhabsa. Hin beektan hundi keessaniyyuu biyyi namaa kun akka ibiddaatu hoo'a waan ta'eef jechuudha. Akka biyya keenya sanii miti. Baay'ee hoo'a. Kanaafiyyuu hoo'a kana keessa yookaan sa'aatii 24 miti sa'aatii 2 turuuniyyuu baay'ee namatti ulfaata. Isaan garuu kan waggaa ture hin jira. Kan ji'a 6 7 ji'a 8 ture hin jira. Keessattiyyuu daa'ima wajjiniin. Namni guddaan iyyuu dadhabee amma daa'imti eessisan malee ho'a san keessatti gubaa akkamiin dandeessi? Waraqata uffattee isarra immoo namni 700 kun bakka tokkotti gaafa shintibeetii fayyadamu dhukkuba garaagaraatiin qabama. Dhukkuba garaagaraatiin qabama. Bashitaa garaagaraatiin qabama. Achi keessatti meeqatama kan du'e, achi keessatti meeqatama kan dhukkubsachaa jiru, kan nafti isaa cittoodhaan bade. Kana laalaa ani warrumti biyyaa sun ani ilmoo isaanii ani dhala isaanii haa dagatan waan hin beeku waan callisaniif rabbaa beeku. Innaa warroonni biyyaatirra hin callisnaa ijoollee keessanii sagalee ta'a. Ijoollee keessanii baatii dubbadhaa. Ijoolleen keessan rakkoo hamaa keessa jiran. Keessattiyyuu shamarran dhiirri isaa hidhamu jechuu kiyyaa miti. Namni kamiyyuu mana hidhaatiin hin tolu. Ijoolleen kun badii qabaatanii miti kan hidhaman. Of jijjiirra maatii keenya jijjiirra jedhanii biyyaa baaniiti kan isaan qabamanii hidhaman jechuudha. Nu biyya keessattis biyya alaattis mirga hin qabnu waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu gaafa of jijjiiruudha biyyaa baani wantoonni kun isaan aggaxxame hidhaman yoo kabajaan gara biyyaa galchan maal rakkoo qaba. Maaliif hidhaa keessatti dararan? Badii hin dalagne. Namni nama ajjeesee yoo biyya keenya irratti ji'a 2 caalaan hidhamu barbaa'eeti mangistiin mirga kennee fi bahee akka barbaadetti utaala. Kan daa'ima 2 daa'ima 3 ajjeesee ibiddaan guggubu. Ijoolleen kun garuu xaaratanii dalagatanii hojjetatanii jiraachuu of jijjiiruuf maatii ofii jijjiiruuf biyyaa ba'anii maaliif kabaja dhaban? Maaliif mirga dhaban? Maatiin keenya maaliif gadi bahee hin dubbanne? Shamarran takka akkamitti mana hidhaa keessatti akka titeechi? Keessattiyyuu dubartoonni jechuudha dhugaa dubbachuu taanaan mana hidhaatii miti mana firaa ji'a 2 3 taa'uu jechuun baay'ee ulfaata. Because nuti akka mana keenyatii miti mana namaatitti waa baay'ee nu barbaachisa. Warri dubartii taatan hin beektanii warri dhiira ta'e waa'ee dubartii hin beeku waan ta'eef dubartoota waa baay'ee nu barbaachisan akka dhiiratii miti. Haalli qulqullina keenya baay'ee ulfaataadha. Nuti guyyaa amma fakkeenyaaf dhiirri guyyaa tokko osoo dhiqatii yoo oole rakkoo hin qabu. Nuti galuu shamarran kee akkasii miti. Baay'ee qulqullinni nu barbaachisaa. Ji'aan waan baay'eetu nu barbaachisaa. Kanaafiyyuu dubartiin dhiirarraa addaadha. Dubartiin takka muyyaan dhiira walitti makamtee waggaa tokko ji'a 6 ji'a 7 jiraattee jechuun baay'ee ulfaata. Dhiirri waraqata sin jiru uffateetiyyuu taa'uu danda'a. Dubartiif garuu hin danda'amu. Indee dubartii koo waa baay'ee irraa eegama ji'aan. Kanaaf waraqata san uffattee dhiira fuuldura akkasitti teechi. Ani warroomta akkasitti akka hidhu kun ilmoon qabanii warra hin qabanii haadhaan qabanii abbaan qabanii. Ani yeroo tokko baay'ee na ajaa'iba. Hundaafiyyuu rabbiin uummata keenya faana haa ta'u waaqayyoon uummata keenya rakkoo kana keessaa baasee nagaan biyya isaaniitti galchee gammachuu isaanii nu argisiisu. Ijoolleen immoo akka amantaa keessaniitiin waaqa kadhadhaa fi gandaan biyyaan wal qooduu dhiisati. Zaranyinnatii of keessaa baasati. Afaan tokko taati tokkummaadhaan uummata keenya sagalee ta'a. Baazawii jechuudha. Kan gizee hunda nu kuffisaa jiru gandaan wal qooduu, zaranyinnatii wal qooduu, ati akkana jedhanii wal qooduu kanatu duubatti nu kuffisaa jira jechuudha. Araba birattis biyya keenyattis kabaja nu dhoowwe kanaadha. Walii hin gallu. Oromoo yoo jettee tokko taate gandaan wal qooddan. Arsii, Wallaggaa, Shawaa maali? Yoo Amaaraa Oromoo jettan tokko wal qooddan. Amaaraanis Oromoonis hafee Shawaanis Wallaggis hafee yoo tokkummaadhaan akkuma Alii Birraa sirbee tokkummaa jedhe yoo tokkummaa walii kennitanii jaalala wajjin jiraattan rakkoo maalii qaba? Mee Araboota kanarraa baradhaa. Qabeenya koo akka Arabaa kana nuun qabnu bar hin beektanii. Qabeenya koo addunyaarraa akka Araboota kana kan qabeenya qabu hin jiru. Garuu akkuma jedhasan
dureecha nyaatee ijjeessa dhuufutti baay'isa jedha Oromoon. Maaliifi nu dubbii nutti baay'ise hiyyeessa waan taaneef jechuudha. Garuu Araboonni kun jaalala kabajaan biyya barbaadan keessa deemanii jechuudha. Waliin jiraachaa, walii mirga ofii walii kabachiisaa, waliin jiraatan. Nuti garuu isayyuu dadhabne. Walii hin gallu, wal hin jaalannu. Hammamaa ol deebi'ee qabsoon kushiina madaamii keessatti hableedhaan wal ajjeesuu ta'e Rabbiin kanarraas bilisa nu haa godhu. Rabbiin nu haa qajeelchu. Osoo amma isaan gandaan amantii wal qoonnee jibba lallabnu, osoo jaalala lallabne, osoo amantii keenyanis akka amantii abbaatti walii kabajnee, akka gandaatinis ganda keenya walii kabajnee, akka Amaaraa Oromoo jettan kanas Oromummaas kabajanii, Amaara sanis kabajanii jaalalaan wajjin jiraatanii qaata tokkummaa argannee turre. Garuu bakka lolli jiru gizee kamiyyuu deebiin hin jiru. Dhugaanis hin jiru jechuudha. Haqni hin jiru. Garuu osoo jaalalli jiraatee bakka jaalalli jiru bineessiyyuu nama hin nyaatu. Qeerrasa calaqqoo barkaan humna qabu hin jiru addunyaa kanarra hin beektan yoo ta'e. Garuu qeerrasa yoo ati loluu ni baatte ija hamaan isa laaluu baatte qeerrasi si nyaata si nyaatu. Jaalala bakka hundattiyyuu jaalalaan qabdi taanan wal kabajje taanan yeroo kamiyyuu hin guddatta. Gaafa rakkoo tokko seente rakkoo san keessaa ni baata. Gaafa beelofte beeluu kee ni baata. Gaafa dheebotte dheebuu kee ni baata. Garuu ati jibba lallabda taanan yeroo hunda jaalala hin beektu taanan yeroo hunda gandaan deemta taanan ati yeroo hundayyuu ganduma keessatti hafta jechuudha. Ganda san keessaa baatee aanan naqxu. Maaliif yoo gandi kee kabajame ko aanan kas si kabaju. Gandi kee waliin kabajne taanan aanan maaliif si kabaja? Jaalalli ko manaa kaabar. Ollaa kee wajjin jaalalaan jiraachuudhaaf dirqama jaalala mana keetii kaasuu qabda. Gaafa mana kee keessaa jaalalli jiraate warra alaatti firrii jaalala qoodda. Mana kee keessa lolatu jira taanaan alarree lolumatu jira jechuudha. Kanaafiyyuu sagalee walii haa taanus hin jira. Tokko ta'a sagalee walii ta'a. Miidiyaa qabdan miidiyaa garaagaraatti irratti viidiyoo uummanni Oromoo keessattuu gizee hunda kaawwaruma miidiyaa kana kan sagalee walii ta'u malee warri biyyaa akkuma isiniin jedhe dura nu dagatanii jiru. Innaa isinumtiyyuu warri miidiyaa gurguddaa qabdan sheerii gochuudhaan uummata keessan uummata Saawudii keessatti rakkachaa jiru bira dhaabbadhaa. Roorroon Saawudii irra ga'e kun boru Dubaay dhufuu danda'a, Biruut dhaquu danda'a, Kuwait dhaquu danda'a. Gaafa san yoo nuti ijoollee kana har'a sagalee taanee rakkoo kana keessa isaan baasne isaan lubbuun jiraatan borusaas sagalee nu ta'uu danda'an. Ijoolleen Saawudii keessaa hidhamanii turanii ba'anii biyya galanii ijoollee kana har'a sagalee ta'aa jiran sun ni jiran jechuudha. Maaliif waan kaleessa nuti ijoollee sanii sagalee ta'aa turreef ijoollee sun lubbuun jiraatanii har'a immoo warra rakkachaa jiran kana sagalee ta'aa jiru. Boru yoo isaanii nuti har'a sagalee isaanii taane boru hoo eenyutu nu sagalee ta'a. Warri biyya namaa keessa jirru yeroo hundayyuu rakkoo qabna. Because rakkoon narra hin ga'u jennee murteessuu hin dandeenyu. Akka feetan mana madaamii dalagaa akka feetan waraqaa qabaadhaa. Namni ormaa ormuma. Yoo kufne kan wal kaasu kan wal dhukkubsataa keenya wal sakkamatee yoo duune du'aa keenya biyyatti wal galchu nu qofaa jechuudha. Isaan alatti zeegan biraa sagalee nu ta'a zeegan biraa akkas nu godha jechuun sobaadha. Innaan akkasii viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Turtii bareedaa akka waliin turre abdiin qaba. Like, share, subscribe gochuudhaan immoo na bira akka dhaabbattan kabajaan sin gaafadha. Sheerii gochuu hin dagatinaa. Warroonni sheerii gootanii koomentii gootanii na bira dhaabbattan immoo hundi keessaniyyuu galatoomaa ulfaadhaa isin jira. Turtii bareedduu waliin turre galatoomaa sagalee walii ta'uu hin dagatinaa. Turtii gaarii isin hawwa nagaan tura.